Fermelo tulam ti acchegare la la ni noi na ni የምን አባዱዳሎ አባዱዳሚ ባለ መኪና አለው ይተብሉ ለሁለት ቀን ለሶስት ቀን ታሰረ ሲባል ተሰምቻለሁ። ጨዋታ ሊሆን ይችላል። Nagaanif jaalalli lafa jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa qophii wayitawaa fi haaraa hordofuuf dhaggeeffachuu qabdu jennee yaannu qabannee dhiyaanneerra hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjiniin turaan affeerraa keenya. Qophii keenya ammaatiin daawwattoota keenya kan itti bashannantan kan itti bohaartan kan irraa barattaniif kan naga'u qabdan odeessa yeroo kana isiniif dhiyeessina. Daawwattoota keenya oduu keenya jalqabaatiin sareetti moranii waldaa keessa awwaalan faarfataa yookaan paaster Eebbisaa Baqqalee waldaa inni itti tajaajiluu fi waldaa inni hundeesse Burraayyuu Kattaa keessatti jechuudha sareetti qoricha gochuudhaan awwaalanii turan. Waa'ee kanaaf kan kana fakkaatu viidiyoodhaan waan qindeeffannee isiniif dhiyeessina. Maaltu ta'e sana booddee kan jedhu jechuudha. Lammata irratti daawwattoota keenya waldaa araaraa wajjin waan wal qabatu isiniif dhiyeessina. Waldaan araaraa sagalee gammachuu dhageessanis jiru baga gammaddan jechuudhaan sagalee gammachuu dhiyeessanii jiru. Maaltu ta'e kan jedhu walumaa wajjin kan daawwannu ni ta'a. Qophii keenya sadaffaa irratti immoo daawwattoota keenya Abbaa Duulaa Gammadaa maaltu mudate waan Abbaa Duulaa Gammadaa mudate afaan isaanii irraa kan wal wajjiniin dhageenyu ni ta'a. Asbaanii beetii shoo irratti dubbatanis jiru jechuudha. Maaltu isaan mudate kan jedhu wal wajjiniin kan daawwannu ni ta'a. Namni kun jechuudha hanga mootummaa Itoophiyaa olaanaa akka ture ni beekama. Ambaasaadar Kumaan naaf bilbilanii haftee taanaan jedhanii jechuudhaanis dubbateetu jira. Maaltu isa mudate jennaan kana jedhe kan jedhu wal wajjiniin ilaalla. Itti bashannantu jennee waan yaannuuf isiniif qindeeffanne. Xumura qophii keenya irratti daawwattoota keenya viidiyoo ajaa'ibsiisaa tokko isin affeerra. Viidiyoon kun jechuudha mucaa viidiyoo irratti argitan kun kan faarfattu garuu faarfanicha hin beeknedha. Haa ta'uutii ittiin kolfinaa isiniin jechaa jechuudha. Isheen waaqeffannaa keessa jirti. Egaa viidiyoo kana daawwadhaa isiniin jennee isin affeerra jechuudha. Kallattiidhaan gara qophii keenya jalqabaatti wal wajjiniin dabarra. Sana dura YouTube keenya haaraa kan taatan subscribe gochuudhaan mallattoo bilbilaa gadi tuquun dagatina. Sana gochuun keessan ergaawwan keenya wayita gadhiifaman dursee dafee akka isin dhaqqabuuf isin gargaara jechuudha daawwattoota keenya. Like, share, comment gochuudhaanis deeggarsa keessan chaanaalii keenya bukkee dhaabbachuudhaan mul'isaa isiniin jecha gara qophii keenya jalqabaatti wal wajjiniin dabarra. Nufade bi'u tokkummaan nufade bi'u nufade bi'u jaalalli nufade bi'u nufade bi'u tokkummaan nufade bi'u nufade bi'u jaalalli nufade bi'u. Sareetti moranii waldaa keessaa awwaalan. Waldaa faarfataa yookaan paaster Eebbisaa Baqqalee itti tajaajiluu fi hundeesse Burraayyuu Kattaatti argamtu keessatti saree duutuutti qoricha godhanii waldaa keessaa awwaalan. Garuu humni isaa cabeera murtichis indu'aa jechuudhaan paaster Eebbisaa Baqqalee dubbatanitti jiru. Ergichi chaanaalii YouTube waldicharraa kan fudhatame yoo ta'u paaster Eebbisaa Baqqalee kan dubbatanidha. Mee viidiyoo kana walumaa wajjin hadaawwannu. Amma kanaaf wanti hawwu tokkotu ta'e natti tola. Eenyu quba sitti buuse fayyaamu. Yeroo dhiyootti mandara kana keessa kattaa keessa nama awwaalamu jira. Tonqaayi sun awwaalameera. Iyyaatti awwaalameera jedha. Miila keessaniin biyyoora deebisa. Irra deebisaas. Saree duutuu kan waldaa keessa fudhanii qorichatti godhanii awwaalan mitiitii
waan barbaade yoo godhan iyyuu harki nama jiru dibamaadhaan jedhe. Harki waaqayyoo harka kee tuqee raasite harki koo dibamaadhaan. Kana booddee humni sun irra hin jiru. Waan barbaade gatuu dandeessu. Ergicha chaanaalii yuutuubii waldaa Paaster Eebbisaa Baqqalee itti tajaajiluu irraa fudhannee achumaan sabskiraayib gochuuf hin dagatinaa isiniin jenna. Daawwattoota keenya gara qophii keenya lammaffaa irratti isiniif dhiyeessuuf filanneetti yommuu darbinu maqaa aangaa'ota olaanoo mootummaa fi namoota beekamootti qoosuun waa moggaasuun dhiyeenya kana baratamaadha. Keessumaa konkolaataan tokko maqaa abbaa duulaatiin moggaafameetu jira. Kana wajjin wal qabsiisee abbaa duulaa Gammadaa yeroo jalqabaatiif maqaa isaaniitiin yeroo konkolaataan moggaafamu nahuudhaan waan isaanitti dhaga'amee himaniit jiru daawwannee deebineen gara afaan Oromiffaatti isiniif hiika. አንድ ጓደኛዬ ይደውልና እንደሚገባኝ ያኔ ሳስታውስ ከባህር ዳር የሚመጣ መኪና ደጀንን አልፎ ይገለበጣል። አንድ አባዱላ ተገልብጧል፣ ይሄን ያህል ሰው ተጎድቷል የሚል ሰማና በሬዲዮ እኔ እዚህ የነዳው ይደውልልኛል። የት ነው ያለው ይለኛል። አለው ተረፍካል ተርፍ ያለው ምንድነው ምን ሆነ ምን ተፈጠረ አልኩት። አይ አባዱላ ተገለበጠ ከመኪና። አይ ነው ያለው አልኩት። አለው አልተገለበጥኩም፣ እዚህ ከተማ ነው ያለው። ታዲያ ወጥቼ እዚህ ቦታ እየሄድኩ ነው። ይሄን የሚለኝ አምባሳደር ኩማ ነው። ኩማ የቅርብ ጓደኛዬ ነው እና ደንግጦ ነው የደወለልኝ። ይሄን ሰምቼ በስንተኛው ቀን እሁድ ቀን የኔን ህፃናት ልጆች መኪና ላይ ይዤ እየሄድኩ ለጉብኝት ወደ እንጦጦ ወደ ደብረ ሊባኖስ እየሄዱ ያሉ ሬዲዮ ይጠይቃቸዋል። ላይቭ ኤፍኤም እየጠየቃት አንዷ ሴት አው ይሄን ነው በአባዱላ ተሳፍረን ትላለች። እና በዛ ሰምቼ ስለማላቅ መኪናዬን ጥግ አድርጌ ነው አቆ እዛቅ ሞትኩት። ከዛ በኋላ ነው እንደሚቀልዱበት የገባኝ። እየቆየው ለምንድን ነው መኪናውን አባዱላ ያሉት ብዬ በተለያየ መንገድ ሳረጋግጥ የተለያዩ ምክንያቶች አሏቸው። አንዳንዶቹ ትልቅ ስለሆነ ነው። ያኔ ብዙ ጊዜ ኦሮሚያ ውስጥ ስለምንቀሳቀስ በጣም ብዙ ቦታ ሄዳለሁ፣ ፈጣን ስለሆነ ነው ምናምን የተለያየ መመዘኛ አላቸው። ያው ሁሉም ይላሉ እንዳልኩት ስሙ ከዚህም አልፎ ሄዷል። አልፎ ሌሎችም ይጠቀሙበታል። ብራንድ እየሆነ ነው ብለዋል። በሌላ ወደ ካምፓኒው አካባቢ ሰምታለሁ። አንድ ኦሮሚያ ላይ ምን ሰማው፣ እሱም ጨዋታ ሊሆን ይችላል ምናልባት ማረጋገጫ። በዚህ መኪና አደጋ ደረሰ፣ ሰው ተገጨና ምስክር ቀረበ ፍርድ ቤት እና ምስክር ቀርቦ ምንድነው ያየው ምናምን ሲይ አይ ባባዱላ መጥቶ ገጨው። የምን አባዱላ ነው አባዱላ የሚባል መኪና አለው ተብሎ ለሁለት ቀን ለሶስት ቀን ታሰረ ሲባል ሰምቻለሁ። ጨዋታ ሊሆን ይችላል። akka carraa ta'ee utuun konkolaataa ofaa jiru hiriyaan koo ambaasaadder kumaannaaf bilbiluun haftee taanaan jedhe. Anis lakkii nagaadhaa jedhen. Achumaanis maaltu ta'e jedhee yeroon gaafadhu konkolaataan abbaaduulaa garagareeraa jechuu dhaga'een raadiyoo irraan dhaga'ee kanaafan si bilbiles naan jedhe. Anis baay'een na'e. Gaafa sanaa ambaasaadder kumaan raadiyoo tokkoon abbaan duulaa garagaluudhaan namoonni miidhamaniiru waan jedhu dhaga'eetu konkolaataa maqaa kootiin moggaafame sana dura waan hin turreef isaafis yeroo jalqabaa waan ta'eef nahee naaf bilbile. Beetiin gaaffii tokko itti dabaltee dhiyeessiteef maqaa kana maaliif konkolaataatti moggaasan jettanii yaaddanii beektu jettee gaafatte. Akkas jechuudhaan dubbatan abbaan duulaa. Yeroo tokko guddinaa fi beekamtii namaarraa kan ka'e moggaasu jedheen yaada jechuudhaan dubbateetu jira.
beetii shoorraa odeeffanne. Mee konkolaataawwanis haa ta'uu qabeenya gara biroo maqaa namoota beekamoo fi aangaa'ota olaanootiin moggaafaman yoo beektan komentii irratti nuu qoodaa isiniin jecha gara qophii keenya sadaffaatti darbina. Qophii keenya sadaffaatiin ergaa baga gammaddanii waldaan kiristiyaanaa araara waaqayyoo labsan isinii qoonna. Waldaan kiristiyaanaa araara waaqayyoo ergaa baga gammaddanii saatota muraasaan dura maxxansanis jiru. Waldaan kiristiyaanaa araara waaqayyoo qarshii miliyoona 1,475 qarshii 84 saantima 35 galma waaqeffannaa waldaa sagalee jiraataa magaalaa Naqamtee keessatti argamu ijaartee xumurtee jirti. Bakka tajaajiltoonni miseensonni waldattii keessummoonni kabajaa fi kiristiyaanonni baay'een argamanitti namni waaqayyoo raajii Masarat Taayyee gaafa duwwaa 9 ji'a 8 2014 sirna ho'aadhaan eebbisanit jiru. Qophii keenya xumuraatiin daawwattoota keenya viidiyoo ajaa'ibsiisaa isin ittiin bohaartan isiniif dhiyeessina. Namni viidiyoo kanarratti argaa jirtan faarfannaa kana hin beektu garuu baay'ee waaqeffataa jirti. Daawwadhaa itti garuu hin kolfinaa ittiin immoo eebbifamaa duukaa faarfadhaa isiniin jenna. Wanti hawwu tokko tuuta natti tola. Quba sitti buuse fayyaamu. Yeroo dhiyootti mandara kana keessa kattaa keessa nama awwaalamu jira. Mila keessanin biyyoo deebisa. Deebisa. Saree duutu kan waldaa keessa fidanii qorichatti godhanii awwaalan mitiiti. Waan barbaadan yoo godhan iyyuu harki nama jiru dibamaadhaan jedhe. Harki waaqayyoo harka kee tuqee. Naasiti harki koo dibamaadhaan. Kana bode umni suluran jiru የምን አባ ዱዳሎ አባ ዱዳ የሚባል መኪና አለው ተብሎ ለሁለት ቀን ለሶስት ቀን ታሰረ ሲባል ተሰምቻለሁ። ጨዋታ ሊሆን ይችላል። ፈርምላት ላንተ ያቸገረኝ አያሳፈረን የተደገፉትም ገሰማለች አያሳፈረን ለቅሶ ማታ ቢሆን ጠዋት ደስታ ይሆናል ሁሎች አይኔ ጌታ እስጋበር ቀና ብያለሁ ብነሽም ብነጋ እኔን ያውቃለሁ እንደ ጨለማ አይቀርም እስጋበር ቀና ያለው በሁሉ አያሳፍርም የተደገፉትም ገሰማል ለቅሶ ማታ ቢሆን ጠዋት ደስታ ይሆናል ቻይኔ ጌታ እስጋበር ቀና ብያለሁ ብነሽም ብነጋ እኔን ያውቃል Daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa qophiin yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kan gammaatti daawwattanidha. Turtii saatota muraasaa booddee qophii biraatiin hamma deebinee wal arginutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. YouTube keenya faara kan taatan subscribe gochuudhaan mallattoo bilbilaa gadi tuquun dagatina. Yaada qabdan komentii irratti nu qoodaa share gochuudhaanis chaanaalii keenya bukkee dhaabbadhaa isiniin jenna. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan oola.